Only jechuun qofa. Very good. Argatteetta. Eegalte. Okay, hordoftoota keenya chaanaala EFO Tube, jechi salphoo taatee fi Ingiliffa keessatti baay'ee barbaachistuu kan taate, kan isin sadarkaa eegaluurra jirtan kan beekuu qabdan maal kan jettudha? Only, only kan jettudha. Egaa jecha only jettu kana Ingiliffa keessatti maal jechuuf itti fayyadamna? Qofa, qofa jechuudha. Wanti tokko wanta sanaan qofa jechuu yeroo barbaaddan jecha only jedhu kana fayyadamtu jechuudha. Mee hima fakkeenyaa fudhannee ilaallu akka sirriitti isinii galuu fi fakkeenyaaf hiriyaa keessaniin wantoota sadi yookaan afur keessaa tokko qofaa fudhadhu, tokko qofaa fuudhi yoo jechuu barbaaddan, take one only jettu. Only kan jettu kun amma maal agarsiisti? Tokko qofa, tokko qofa fudhadhu waan jiran keessaa akka jechuuti. Wantoota shanan jiran keessaa tokko qofaa fudhadhu yoo jechuu barbaaddan, only kan jettu kana gashuutu jechuudha. Take jechuun fudhachuu. Take fudhachuu. Take one only, tokko qofa fudhadhu. Take two only, lama qofa fudhadhu. Fakkeenyaaf sadi yoon jedhe, take three only jenna, sadi qofa fudhadhu akka jechuuti. Fakkeenyaaf namni tokko "I have two brothers only" yoo jedhe, brothers jechuun obboloota. I jechuun ana akka jechuuti. Have jechuun immoo qabaachuudha. I have yeroo jettan an nan qabaadha. Two lama, brothers obboloota, only isheen kun immoo qofa akka jechuuti. Qofa. Fakkeenyaaf namni kun "I have two brothers only" yeroo jedhe maal jechuu isaati? Ani obboloota lama qofaan qabaa akka jechuu isaati. Brothers obboloota. Mucaan sun yookaan namni I jedhamu kun maal jechuu isaati? Ani obboloota lama qofaan qaba. Kanaaf jecha only jettu kana Ingiliffa keessatti qofa, qofa jechuudhaaf itti fayyadamuu dandeessu. Egaa jechi only jettu kun akkaataa taa'umsa isheetiin hima tokko keessatti bakka isheen teessu irratti hundaa'ee yaada yookaan hiikaa hima sanaa baay'ee jijjiirti. Baay'ee ni jijjiirti. Kan ammoo karaa salphaa ta'een isinii ibsa. Sadarkaa kana irratti beekuu qabdu jedhee waanan yaadeef ishee kana asitti karaa salphaan isinii ibsa. Fakkeenyaaf hima tokko keessatti, hima tokko yeroo uumtan, hima Ingiliffaa tokko yeroo uumtan, jechoota sadii fi sadii ol kan ta'an walitti qabdaniiti kan hima tokko uumtanii. Jechoota Ingiliffaa tokko, jecha tokko as buustuu, jecha lammaffaa as buustuu, jecha sadaffaa as buustuu, jecha afuraffaa buustanii walitti qabsiistaniiti kan dubbattanii yeroo hima Ingiliffaa tokko uumtan. Jecha only jettu kana bakka garaa garaa yeroo buustan hima wal fakkaataa keessatti yaada hima sanaa ni jijjiira. Walumaa galatti himni sun bakka biraa deema. Hiikkaan isaa jechuudha. Mee karaa salphaan isinii ibsaa. Only jechuun walumaa galatti, only jechuun hiikkaan isaa qofa jechuudha. Kun hin jijjiiramtu. Only jechuun qofa jechuudha. Garuu bakka nuti keenyu, bakka taa'umsi isaa, fakkeenyaaf asitti dura teessee, asitti lammaffaa irratti teessee, asitti sadaffaa, jecha sadaffaa taatee teessee, asitti immoo jecha dhumaa taatee teessee, jechoonni kun hundi isaanii wal fakkaatoodha. Hima wal fakkaataadha, garuu haala taa'umsa ishee irratti hundaa'ee qofa jechuudhaaf yoo itti fayyadamne iyyuu bakka garaa garaa yoo keenye hima tokko keessatti hiikaa garaa garaa nuu kenniti. Fakkeenyaaf namni tokko "Only I kissed her." Kiss jechuun dhungachuudha. Kiss yeroo jennu dhungachuudha. Maal kofalta? Kiss jechuun dhungachuudha. Yeroo ed kana itti daballu, ed kana immoo itti daballu, wanti sun taatee darbe. Dhungachuun sun taatee dalagamee darbe ta'uusaa agarsiisa. "Only I kissed her" yeroo jettan ana qofaatu ishee dhungatee akka jechuu keessaniiti. Her jechuun ishee akka jechuuti. Egaa yeroo only kana fayyadamtan, jecha qofaa jettu kana fayyadamtan, wanta isin ibsuu barbaaddan dura buuftu. Kana jechuun immoo fakkeenyaaf Ana qofaatu ishee dhungate. Yeroo jechuu barbaaddan amma only kan jettu kun I kan jettu kana qofa ibsiti. Ana qofa. As keessatti ana qofa. Wanta isin qofaa jettanii ibsuu barbaaddan dura buufte jechuudha. Only kan jettu kana. Only I kissed her yeroo jennu ana qofaatu ishee dhungate. Namni kaan hin dhunganne akka jechuuti ishee. Fakkeenyaaf, only kan jettu kana immoo I bira dabarsitanii kissed kan jedhu dura yoo gootan, only kan jettu kun kana ibsiti. Jecha kana ibsiti. Walumaa galatti egaa only kan jettu kun Ingiliffa keessatti modifier jedhamti. Jijjiirtuu, jijjiirtuu akka jechuuti. Modifier jechuun wanta tokko xiqqoo yeroo jijjiirru maal jedhama? Modifier jedhama. Egaa only kan jettu kana jecha nuti jijjiiruu barbaannu yookaan jecha nuti qofa qofa jechuu barbaannu. Only jennee jecha sana dubbannaa yookaan kun qofa akka jechuuti. Jecha sana itti aansinee dubbanna. Only jennee jechi nuti dubbannu qofa. Isa sana qofa. Fakkeenyaaf, only I, ana qofatu maal godhe? Ishee dhungate, kissed her. I only kissed her yeroo jettan immoo maal ta'a? Isheen kun qofa taate jechuudha. Ani dhungachuu qofadha. Waa kanan ani godhe dhungachuu qofadha, waan biraa hin goone akka jechuuti. Ani only kissed, dhungachuu qofa akka jechuuti amma kun. Kan isin ibsitan dura buuftu. Only kan jettu sana jechuudha. Qofa kan isin jechuu barbaaddan dura buustanii dubbattu. Fakkeenyaaf, amma I only kissed her yeroo jettan ani waan ani godhe dhungachuu qofadha, waan biraa keessa hin gallee akka jechuuti. Maal kofalta? I only kissed her yeroo jettan ani nan dhungadhe malee waan biraa hin goone. Egaa jechi only jettu kun isa kana ibsaa hin jirtu. Isa kana qofaa, dhungachuu qofa. As keessatti maal ibsiti? Ana qofa. Ana qofa. Only I, ana qofatu maal godhe? Ishee dhungate. As keessatti immoo dhungachuu qofa akka jechuuti. Dhungachuu qofa. Ani dhungachuu qofa, waan biraa hin goone akka jechuuti. Gara kanneenitti immoo yeroo dabarru, egaa jechi Ingiliffaa tokko yoo jecha dhumaa ta'e, fakkeenyaaf, I kissed only her, I kissed her only yeroo jennu yaada wal fakkaataa qaba. Yoo jechi tokko, fakkeenyaaf, her kan jedhu kun jecha dhumaati hima sanaaf jechuudha. Hima sana dura kaa'uu ni dandeenya, hima sana boodas kaa'uu ni dandeenya. Fakkeenyaaf, kanneen lamaan kun yaada wal fakkaataa qabu. Innis maalidha? I kissed only her yeroo jettan ishee qofan dhungadhe, nama biraa hin dhunganne akka jechuu keessaniiti. Kun yaadni isaa akka sirriitti isinii galuuf ishee qofa, ishee qofa akka jechuuti, nama biraa hin dhunganne. Egaa asitti yaadni isaa maalidha? Ana qofatu ishee dhungate. Only kan jettu kun isa kana ibsiti. As keessatti immoo maalidha? Maal dura buufne? Her kan jettu kana dura buufnee barreessine, ishee qofan dhungadhee akka jechuuti as keessatti. I kissed only her. Ishee qofan dhungadhe. Yoo jechi sun Ingiliffa keessatti, yoo jechi sun jecha dhumaa ta'e, only her jechuullee ni dandeenya. Her only illee jechuu ni dandeenya. Dura buufnees barreessuu ni dandeenya. Itti aansinees barreessuu ni dandeenya. Garuu jechi sun, jechi nuti ibsaa jirru sun yoo ka dhumaa ta'e, jecha Ingiliffaa dhumaa yoo ta'e, fakkeenyaaf, amma asitti jecha gidduu kana, kissed kan jedhu kana ibsuudhaaf as kaa'uu hin dandeenyu. Maaliif? Kissed kan jedhu kun jecha dhumaa miti jechuudha hima kanaaf. Garuu hima kanaaf jecha dhumaa yoo ta'e, duuba buusnees dura buusnees gochuu ni dandeenya. Amma her jennee only jennee, only jennee her jennee, yaadni isaa hin jijjiiramu, ishee qofan dhungadhe akka jechuuti jechuudha. Ishee kana akkasittiin qabadhaatii, only kan jettu kana maal dura buuftu? Wanta isin qofa jettanii ibsuu barbaaddan dura buufte jechuudha. Garuu yoo jechi sun hima sana keessatti jecha dhumaa ta'e, duras buusuu ni dandeessu, boodas gochuu ni dandeessu jechuudha. Only I, ana qofa. Only kissed, dhungachuu qofa. I kissed only her, ishee qofa. Kanneen lamaan wal fakkaatoodha jechuudha. Jecha dhumaaf hima tokko keessatti jecha dhumaaf fuuldurallee kaa'uu dandeenya, boodarrallee kaa'uu dandeenya. Akkasitti hiikaa isaanii waliin jijjiiraa jecha only jedhu kana maal jechuudhaaf? Qofa jechuudhaaf itti fayyadamtu jechuudha.